barate professora haadhaa fi abbaan dachii qaban gurguran professors lecturers تولي على جبريل عليه الصلاة والسلام رسولا اقرأ انجون صلاتي نجان تري صلاتي حج ديمي خنقودي مسجد جاري in جنن جبريل or God prophet when it comes to Prophet Muhammad Jibril what did he say واجد جيرو خنرتي إن هاسون خسياسة هاسوس كميتي سياسة إسا ديگرتي بكانغا I am the one who knows follow me بكانين سيغا مالي درگگون generation ni amma kun mali ratijira khaju no one is not their problem rakkina isani timiti ramu namu agenda ofisan akamitin bakanga eko khiyamit obalayan ki eko amit I don't have any problem namak eko simbarbadu go the reality was this yo laltan yo tesan tenye yo hasoine rakini abiy godu biltsigenan gotu abalun ka godu namu rakina mawtumma fi rakina siyasa amale akka hawasum madan rakon nurati gahajuru dargagorati gahajuru dargagon kenya mal rajira dargagon kenya mal rajira namni hasawu injuru Jarana, kids are. This is what I saw. I'm not fabricating. Fabricate gode wa umemiti ijanini sinetima. Magala iko magala jannu. Kesa synthetic drug. Synthetic drug Djibouti dan senu, Somalia dan senu, jolentenya itifayadamaa jiran. Jolentenya synthetic, they are using synthetic drug. Isin draga America kesa jattani miti, baadiyyaa tenya keessatti isin jimaa jattani miti, jimaa kamaan jolen, jimaan is nothing. Jimaan is not an addiction. Jimaan is habitual. Wala mabeka addiction jira, habitual jira. Addiction in takasi qabate is very hard to get out from it. Habitual immo guyyaa dhabu barbaadeni dhabta. Jimaadhaan haasoytani isin. I'm just telling you I have seen a synthetic drug, synthetic fentanyl overdose jolleen teenya kaduutu. Jolleen ani arkeetin jira ka petroli 1000 gaza xuuxan. Magala keessa jolleen xixiqqoon and nobody cares. Nobody is talking about them. So how generation, when the generation is messed up, generation ni tokko ga kufe biti kufte. I'm on live, Mina. The generation, when I'm telling you synthetic drug, magalat ikiko kesat, that came through Somalia, that came through Djibouti, that came through Kenya, they are using jolentenya use god ajirti. Anafiati asi, Jalmaro, Abiy, Juhar, Mali, Shanya balutu chala, Arsi chala, Wallo chala, Hararge chala, ani Shanya balu, Jinya balu oso janne walnyanu. Doctor commenti dubbisa dema. Ma commenti kamin dubbisa, commenti kun akka bishani ya ujra. Ya dakiya na rabada. Ana fi ati gandumma oso hasoinu. Ana fi ati siyasa oso tibaru. Hawasumma kenya disne oligad oso demnu. Jolleen teenya darata hotijre. The generation is messed up. Generation ni Kenya. So it's up to us. It's up to us. Especially warri biyyaalaa jirru resource qabnu, barnoota qabnu, beekumsa qabnu, dandeettii qabnu. No matter what, no matter who is the government, hammam jibbine, hammam jaalanne mootummaa amma kana, we need to go. Of kannine biyya teenyatti deddeebine jijjiirama biyya ijoollee teenya irratti fiduu qabna generation kana irratti. No matter what.
wanni lafarratti jiru kajibunu yote. I always give you an example. Look at Ukraine keessa, Palestine keessa, also harbin jiru, also mal jiru. People still go and do their hojii isaanii ni hojjetan, gargaarsa isaanii ni godhan, namoota isaanii bira ni dhaabbatan. So it's up to us. Namoonni ka baratan, barnoota ka qabdan, resource ka qabdan, beekumsa ka qabdan, ka biyya alaa jirtan, yeroo kee of kannuu qabda. Yeroo kee 1 week, let alone 1 week, torbaan tokko leenjii biyyatti deemtee leenjii kannuu. Yeroo keetirra, qabeenya keetirra, beekumsa keetirra, ummata keetiif waa kannu. It doesn't matter who the government is. Mootummaan bulchuu abbaa fedhee haa ta'u. Mootummaan bulchuu abbaa fedhee haa ta'u. Mootummaan ni deema. Mootummaa meeqaatamtu deeme? Kan deemne biyyaa fi ummata. Especially the next generation. Generation amma, generation TikTok malee waan biraan beene. Knowledge ni isaa, beekumsi isaa, nama arrabsu xiqqeessu kate generation ni amma. Generation ni amma beekumsi isaa pranki dalaguu qafa. Generation ni amma beekumsi isaa maali? Maali beekumsi isaa amma ka generationa promotiona dalaguudha. Kifli 8, kifli 9 kan fitne. Kudha lama fixee jira sinjaan he cannot read a sentence. Kudha lama fixee jira garuu he cannot read a sentence. He cannot even write a sentence. Isa ramit, isa blaming govnu. The system by itself is not right. The education curriculum is not right. Namoonni education curriculum jabdu beetan biyya alaa jirtan ni jirtan. Faranjii garaafuu ni barsiisaa jirtan. Garaafuu jireenyaafuu joollee faranjii biyya faranjii university faranjii keessa barsiisaa jirtan. Garaa keetiif saba keetiif immoo of kannuu qabda. Kabarate professors, lecturers in Canada, in America, in Australia, in Europa, make atam tu jira. Maqaan faayidaan qabu. Doctor, Professor jaamte, sufa uffate, karabata uffate, maqaan kee yaamamuun, faranjii tajaajiluun, garaa kee gabbisuun, that is not what nama jechuun. You of kanni, deemi, walitti hoottaa, walitti marihadhaa. Barnootaan karikulama maal jijjiiruu qabna, maal godhuu dandeenya. Ganduma keenya irratti jalqabne bakka beeknu irratti. Let's do something. Haasawuun we're not gonna make any difference. Asirratti namu beekaa tahee, namu political beekaa, siyaasaadhaan beekaa, nama gorsuudhaan beekaa, but they are not equipped. Waa himuuf you have to know. Beekumsa qabaachuu qabda, research qabaachuu qabda, data qabaachuu qabda. Gabbaatee dubbata. Oromoo jaalachuu jechuun, Oromummaa jaalachuu jechuun caljaanii Professor Abaluu, Dr. Abaluu jaachuu qofaa miti. Of kannuudha. Yeroo keetirratti of kannu, qabeenya keetirratti of kannu. You can do asii kaatee biyya deemu, baadiyyaa san keessa deemti ummata kee tajaajiluudha. Beekumsa jechuun sani. We have to. Jarana isinitti hime, most of the time we argue, joolleen teenya, jimaan akkana, jimarratti bulan, jimarraa dabree jira. Things are changing in Ethiopia. Wallahi, kids are using synthetic drugs in fentanyl, China fi jinnirraa dhufu kana itti fayyadamaa jiran ijoolleen teenya. Gariin biyyo gariin akkamiin laalame, look at the mentality. Haadhaa fi abbaan dachii qaban gurguran, dibicha isaanii gurguranii, ijoollee isaanii bar Ameerikaa miti barka ergan. Yaman erguuf, Liibiyaa erguuf, psychology hammam miidhamnee laala. Biyyo ofirratti jabaatanii, falmatanii,
biyyo ofirratti jiraachuun sun dhabamee asii kumaantamaan kagartan Yamanin deemanii dubartiin tun Oromoon Oromuma abuse godhee sexually abused godhee itti taphatee namni tokko dubra torbarraa ilmoo dhalee Oromoon Oromoo akkana ka godhu yoo ta'e maali kun wallaalummaarraa. When you are not educated, educational, yaki barnoonni faayidaa kan qabne yoo ta'e Rasuulli Jibriil alayhi salaatu wassalaam rasuulaan iqra inji'uun salaatii ni ja'an ture. Salaatii hajji deemii kana godhii masgida jaarii in janneen Jibriil oggaa prophet. When it comes to Prophet Muhammad Jibriil, what did he say? Iqra, read, because barnoota. What did he say? Man Islam as keessa jirtan, you know that. Jibreel oggaa dhufe Rasulan salati. He did not told them about salat, about masjid, about sadaqah. Kanan janneen. Read. Because education is important. Education is the fundamental. Education ni barbaachisaadha fundamental. Barannaan aguma barattuun aguma cimtuun waa hunda bifa adda addaadhaan laalta. Tasgabboowwitee laalta. Maaltu faayidaa qaba laalta. Faayidaa teetirraa faayidaa biyyaaf yaadda. Garaa teetirraa ummataaf yaadda. Osuma barattu generationa ammaa kun generationa haadha isaa gurgura. Because he did not in baranne barnoota hin qabu garuu akka nama beeku fakkaata. And most of the people, the worst dhukkuba badaan kamini beektani? Dhukkuba badaan osoo hin beekin hin beeka. Pretending. Waan isa gorsoo gaani dhuftaami kana ni beeyna qaata dhageenya jirra sinjaa. Dhukkuba. Namni tokko amma yeroo ammaa kana keessatti dhukkuba guddaa hawaasa keenya keessa ani hin beeku. Ani hin beekuun kun du'a wayyaaf. Ani hin beeku bakki kun naan galle natti hima wanni akkanaa kun naan galu na barsiisa hawaasa keenya keessatti. Mee abbaa feete yoo ani kijibe wallahi kijiba naan ji. Go to any community Oromoo keessa social media irrattis haa ta'u lafarrattis. Waan akkanaa jira kana ni beektaa jiin bar hin beeku bar kana qaata dhageenye turreemi waan amma kana haaree jettee fiddaa sinja moraala keessi dhoof maal jaa kana amma haaree jettee fidda ka amma meeqa durre dhageenye garuu he doesn't know nothing. And then he's trying to taa'ee marriage counseling waa'ee bultii isaa taa'ee haasa'uu garta takkaan fuunee. He doesn't have no barnoota irratti hin qabu muuxannoo jireenya hin qabu hin fuune ni garta amma taa'ee isaa waa'ee siyaasaa hoggaa haasa'u barnoota irratti hin fuune takkaa guyyaa tokko hin qabsooyne guyyaa tokkotti hin beelooyne taa'ee qabsoon adeemsa qabsoo gama kanaan deemte asiin yoo deemte kun ol yoo bahe kun gadi bahe. Most of our people misleading. Wanni gaarii maali ni beektani? TikTokin kun afaan Oromoo gana AI in translate in goone. Guyyaa AI na akka gaariitti translate godhuu jalqabe. Namoonni waan qabatamaan haasofne kana asirraa gad darbuuf deemna. Because namni hundinuu taa'ee he trying to give you lecture you. Beekumsa isaa ala. Beekumsa malee. Muuxannoo malee waa takka hin beeku mataan na dhukkube wanta kannaaf zayitii naqa wanta godhaaf gurratti maal naqaaf. He doesn't have no knowledge. Maaltu consequences sitti dhufa rakkoo maaltu sitti dhufa. He doesn't, none of his business. None of his business rakkoo isaatii miti. Gaariin as taa'ee waa'ee bultii sadii moo afur ifii isaati bakka itti galuun qabu. Amantaa dahoo godhatee dubartiin heddummattee jirti. Kanaafuu afurii fi kana wanni nuuf hayyamee jiramoo hin baasne hin gaafatu. Isarratti baajaaj bitaa inninis.
برا أبتشي باجاج بتكون يا حفيظ يا سلام قيان خون غازا وجي أولي قد ديمين انباس نيجي إيه قبيس إنهي مخونس أكنا ما تتولي فكيسي باجاج أوفا خون مو إسرتي تجارو ميجر جي إننس باجاجا without no research باجاجا بت لما نتعني لما نتعني ويا خفن لا الأورمون بدون نساء والله حاسني كن يكون أنين كن والله ثم والله ويوني توكو جلكبي ونانتاني قبيتي لما نمني عافد وعافد هاجو جرانا واني كن نمباسني تراي قده واني كن خسارة دا اف ايغا جيتين دبتا والله كن دبتو مالف بكو معني هاللياسين انني ساللياسين وبيتي باجاج بيزيدا مال جيغا مقالا كان اقامسي ودودان garuu gaazaa isaatiif wacii isaatiif humna isaatiif kan hunda ilaallee boodarratti sammuun isaa dhukkubee mana jimaa agartaan kun immoo saayibni isaa tujjaarame kuteena dhiisee deemee jira jee walii qabee namarraa liqii fuudhee baajaaji bita waanuma baajaaji riisarchi osoo hin godhin nammeeqa magaalaa kana keessa baajaaja qaba nammeeqaatu jiraata the population